اليوم بنسوي خبز اللي دائما ألم الله يحفظها دابو، اسمه الخبز الفلبيني اسفه الاثيوبي. والله العظيم اكلهم ينن الاثيوبي، انا ما استغنى عن اكلها يعني. اللي تسوي يا جماعه اليوم ألم شنو اسم الاكله؟ دابو. بنسوي عجينه خبزه تصير يعني في طريقتين، نحطها بالماء يعني يطبخ بالماء الستيم، او نحطه بالفرن. يا جماعه حطت شنو حطيتي ألم؟ شنو مقاديره ألم حاطه؟ 1 كيلو طحين هذا. اوكي بعد 2 ايج، بيضتين، بنحط ملح، اوكي سكر تقريبا كم قفشه؟ 3 قفشه احطه؟ اوكي. وبعدين كزبره، هذا في احد داخل ولا؟ كزبره، هذه كزبره قفشه صغيره، كزبره بودر، حبه سوداء، اوكي. وطبعا هي هني مسويه خميره صح علم؟ قفشه اكل، قفشه اكل مع شوي خل تشوفوا شلون متفوخ. راح نحطه الحين هني وشويه بيكنج باودر. راح العجينه الحين كلها مع بعض وايل لكم. انسى قاعد تسوي البرتقاله، تبشر البرتقاله، اوكي. نفس الوقت احنا خمرنا هذا. أنا مش كثر تحط خميره؟ قفشه هذا بيكنج باودر 1 قفشه صغيره. ها راح بتحط بشر البرتقال، وهذا باقي طبعا النشا، باقي الخميره هني. احط قلت كله كله حليب، اوكي خلصنا منها. الخميره الفوريه هذه الخميره حطت المكونات كلها، بشر البرتقاله، شويه سمسم، شويه قصدي حبه بركه، كزبره، بيضتين، حليب، خميره. الحين راح تعجن. نقول بسم الله. طبعا هي هني حطت، شوفوا الصحن هذا، حطت قشر الموز، اوراق الموز. الحين بعد ما حطيناه تقريبا نص ساعه، الحين بنعجنها مره ثانيه. يلا ماما، ما تتصورون الخبزه هذه شلون لذيذه. شوفوا شلون تحتاج عجن. طبعا نحتاج حطينا تقريبا كوب سكر، كوب ماي، وكوب حليب. ها يلا الحين عشان يكمل تخميره ايش تبي تسوي؟ تقول بخليه بالصينيه هذه. احنا شالت هذا، تقدر تحط هذا بعد عادي ترى. ها انا بنحط هذا هني كذي ما يخالف. اوكي حطيت ورق زبده وتحط كذي، وهذا مو لازم ترى عادي. ها يلا اوكي حطيته هني. الحين بتخليه على كيفه لما انا او يمكن بعد ساعه صح علم. شوفوا شو صار. خليته اوكي. شوفوا ايش حالته بروح التفخت. طبعا هني هالصوت شنو نحط انا الحين؟ انت حطي لان هذا انت تعرفين الخبز مالهم. شو اسمه علم مره ثانيه؟ دابو. يعني شنو اقول لكم؟ شوفوا كيكه. لا مو كيكه، طلعتها قبل ساعه. شوفوا شنو اسمه؟ دابو. شوفوا شنها كيكه. ألم في شنو ياكلونه؟ متى ياكلونه؟ ياكلون هذا عيد، في كريسماس، في بوري. ايه اوكي مع الشاي. اقول لكم هذا عزيمه برين. اوكي. انا خل اقصص واحده هني. شوفي خلاص خل اقصص واجي لكم. اوكي شوفوا يا جماعه. شوفوا الله شوفوا ألم انتوا وايد مطبخكم حلو وايد يا جماعه. المطبخ الاثيوبي اشكال والوان فيه كله. Har'a madaamitiyaa wajjiin daabboo tolchina kaayaa ijoollee. Biyyaa baatanii nama madaamota daabboo barsiiftanii amma tiyyallee viidiyoo kana yoo argite boru daabboo tolchii naan jette. Kana yaaddachuun immoo tolchi gaafa naan jetteedha jechuudha. Kana ishii barsiisee guyyaadhaan tolchi yoo naan jette tolchuu bichaadha moo nan dhiisa moo akkaman godhame? Mee maal jettu isin? Egaa shama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya
Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma jalqabaa viidiyoo isinitti agarsiisee jechuudha. Madaamiin kun daabboo kana hojjette. Viidiyoo kana kan sheernaaf godhe anaayyoo osoo hin taane madaamitiya jechuudha. Daabboo akkanaa daabboo Itoophiyaa tolchinaan jette. Har'a immoo anis isa tolchuufani jechuudha. Garuu immoo ani wanti viidiyoo kana sheersiniif godhee fi madaamonni yeroo ammaa nyaata Itoophiyaa filachaa jiru. Maaliif ijoolleen teenya hojjennee itti agarsiisaa jirra wantoota garaagaraa mana isaaniitti hojjennee mo'aa barsiisaa jirra jechuudha. Mana kanatti gaafan jalqaba dhufu daakuu yeroo dhufe jechuudha. Daakuun raamma'eeti jechuudha kan baddu. Jalqaba gaafan dhufetti daakuun mana kanaa hin jira. Daakuun hin dhabamu biyya Arabaa hin beektu hin jira. Garuu immoo beekanii ittiin hojjetan gizee keeka hojjetan gizee fuxaayiraallee madaamonni hundi beekanii fuxaayiraan hojjetanii. Beezawee madaamintoo beettee kana hin hojjettu. Inna gaafa nani dhufu daakuun likkii hin qabne kun raamma'ee raammoo godhatee bakka booda gadi guuree tanaan daakuu likkii hin qabne gatee ergasii immoo namichaan daakuu nan barbaadaa naa fidiin jedheeni in fide. Erga inni fide immoo ani immoo wantoota xiqqoo ofii kiyyaafis na barbaachisu godhadhee nyaadha. Osuma akkas jedhuu fuxaayira minaamin hojjechuu beektaadha inni gaafatanii ani immoo nan danda'a waan ta'eef eeyyeen jedheeni nan hojjedhee jechuudha. Asumarraan illee immoo daabboo nan tolchaa hin argu jechuudha. Daabboo yeroon tolchu kana tolchee lafa godhee yoon biraa deeme yoon itti deebi'u akka adurreen kutteetitti kutameeti jechuudha kan na argadhu malee daabboo san hin argadhu jechuudha. Hin nyaatu na jalaa nyaatu jechuudha. Yeroo baay'ee daabboo ani tolchee lafa godhee biraa deeme ittiin deebi'u hin nyaatu jechuudha. Inna yeroo tokko duraan irra maal natti agarsiisti gizee tokko warroota Turkii jechuudha. Daabboon keenya fi daabboo warri Turkii hojjetan tokko wal fakkaachuu barbaada jechuudha. Haala kanaan qursiin Turkii minaamin naan jette turte kun maarree salphaadha. Itoophiyaawwan illee akkanatti hojjennaa minaamin jedhaaniin ture. Innaa kana fakkaata hordoftoota kiyya maaliif isa midhaan biyya kanatti ni jira. Guutumaan guututti jira. Xeefiinis jira, garbuunis jira, qamadiinis jira. Indoom samoona kana qamadii fidee namichi kiyya soorii jedhee sooree tanan daasisaa jira jechuudha. Innaa haa ta'u garuu immoo beekanii hin hojjetan. Midhaan kana beekanii itti fayyadamanii akkamitti akka hojjetanii fi akkaataa itti fayyadamanis hin beekanii. Midhaan hin jiraa malee midhaan kana akkamitti hojjetu akka biyya keenya akka dubartiin biyya keenya midhaan immisii obeechanii baaburatti daasisanii hojjennu san biyya Arabaa keessatti hin baratamne kaa hin beektu sini. Dubartiin biyya kana maqaadhaaf dubartiidha malee warroota dhiirati turra indoom waa bebbeeka malee dubartoonni asii zeeroodha jechuudha. Yeroo hunda nan laala zeeroodha jechuudha. Innaa akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa amma garuu nuuf haa tolu sarraatanyota isaanitti dhufnee mana isaanii keessa hojjennee mana isaanii xarannee mo'aa isaan barsiifnee wantoota garaagaraa sababa keenyaan baratanii jiru. Amma baay'isawwee bakka madaamonni hedduu wantoota garaagaraa barataniiru. Ammaan asitti lixii akkaataa itti bukeechanii akkaataa lixiin akka nama jalaa hin banne bukeechanii akka hojjetanii barsiisee jira jechuudha. Giftii dureetiyyaa amma barattee jirte. Akka duraanitii miti siniin jedha. Waa hedduudha nurraa baratanii jechuudha. Nurraa dhaalan malee dubartoonni biyya kana gaafa heerumanillee wanna takka hin beekan. Heerumu malee saniin booda ruuzuma kanaayyuu maaragaan hojjechuu hin beekanii. Shunkurtii muruu hin beekanii. Maal jedhan hima kan isaanii dubartiidha jechuuf dubartiidha, dhiira jechuuf dhiiraa miti. Bakka shunkurtii muruu hin danda'a shamarran isaanii jechuudha. Waggaa 16 waggaa 20 ta'anii shunkurtii muruu hin danda'ani jechuudha. Kan isaan taazzabe keechaa. Inna akkanaa haala kanaan daabboo keenyas nyaatu dhuguu siniin jedha. Waa baay'ee nurraa baratanii jaroonni jechuudha. Baay'ee natti tolee gizee tokko Itoophiyaawii ta'uu kiyyatti ittiin gammada. Maaliif jennaan shamarran Itoophiyaa jechuun ogeettidha jechuudha nuti. Gaafa waggaa 8 guunnurraan maatii keenya biratti waa hedduu baranna jechuudha. Wanta nuti hin baranne hin jiru. Kanasii ciisee nyaatee rafee ka'uu malee bu'aa tokko hin qabu, faayidaa hin qabu, hin nyaatu, hin dhuguu, hin rafuu, hin ka'u kanuma jechuudha hojiin isaanii. Akka ijoollee teenya hojjechaa hin guddanne. Kanaafuu gaafa guddatanis homaa hin beekanii jechuudha. Egaa viidiyoo kiyya kana fakkaataarraa baay'een irraa gammadee jira.
turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatti isin deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Siniin jechuu jaaladha hordoftoota kiyyaa, turtii gaarii isiniif haa ta'u. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa. Siniin jechuun affeerraa kooti. Baay baay, turtii gaarii.